Dhufe mucaan namichi namichi dhufeera dawwalaara. Ka makiinaa. Keessa kana bal'isee akka malee balaa kan as siisuu dide. Namichi kun hin deebi'a silkii irraa kaasa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Sirra jirtu bakkuma isin jirtanitti nagaa fi kabajaan keenya isin biraa jiraatu. Isinitti himee ture meeshaan kun hafee waan jiruuf kan mucatti meeshaa kaleessa irra deebi'ee isinii waraabaa meeshaan argaa majlisii homaa homa kanatu iyyuu jira jedhee isin himee ture. Kinoo har'a qabadhee isinii dhufee jira jechuudha. Arbiyaa majlisii baay'ee bareedu jechuudha. Akkana fakkaataa maashaallaa wanti hunduyyuu maachidha jechaadha. Akkuma ofii keetiititti wanta irraa bareedu waan bareedu naa bitii adaraa kan kee naan jettee obboleettiin teenna minxaafii isin mul'isuuf jedheedhaaf hafe malee likkii mana kanaati miti guddaadha jechuudha. Mannaan keessa waraabaaru xiqqaadha. Kun ammoo minxaafiin argitanii kaaree dheerinni isii mitira afurii garaan bal'inni isiittu araabba ulee baaraattiidha. Argitanii akkana fakkaata jechaadha. Ulee baaraattiidha kinooti. Damoo Turkiidha jechaadha. Akkuma isin argitan kana minxaafii baay'ee bareedduu kataate jechuudha. Waan haganaatti irraa hafe jechuudha. Argitanii achiin caafin isii jechuudha. Arabiyaa majlisii xumura irra dhaabate jechuudha. Akkuma isin argitan sanii asiin ammoo irra tarraafee jira maashaallaa. Saalonii isii guddaa yoo ta'e sirri gahaa fi eessaan akka eessaan akka maachi godhu argaartanii kinooti. Asiin kanarratti walirra maachi godha jechaadha. Kana qofaa miti sufraan isii maachii godha deebi'ee xaalli xaalliin illee kinootii wal fakkaata jechuudha. Maashaallaa baay'ee bareeda namatti tola. Kana gaa siif haa ta'u obboleettii teenna. Sufraan isiillee akkasuma baay'ee guddaa akka ta'e jechaadha argitanii. Baay'ee guddaa bal'aa akka ta'edha. Sufraan kun sufraa guddicha. Xiqqaan kun ammoo iyyuu xiqqaa isaati jechuudha. Walirratti akkanatti. Maashaallaa baay'ee bareeda. Hanga kiyyatti wal fakkeessuuf baay'ee yaaliifii jira jechuudha. Sufraan yeroo baay'ee afamu minxaafii irra afama. Sufraan nyaataa minxaafii irra afama hin beektan isinillee. Sababa saniif jecha isallee wal isii fakkeesse jechuudha. Haga danda'een hanga humna kiyyaatiin wal fakkeesseefii jira jechuudha. Maashaallaa Arabiyaa Majlisiin obboleettii teennaa baay'ee ka bareedaa ta'e kan gaafa duraa gadhiisirraa jaalattee ajajatte jechuudha. Kan nagaa isii haa ta'u rabbi nagaan itti si haa galchu. Meeshaa baay'ee bitatte jechuudha. Meeshaa mana keessaa guutuma isaa cufuma isaa bitatte. Arabiyaa Majliis illee akkana galfatteerti jechuudha. Maashaallaa kan nagaa isii haa ta'uutiif istaandiidha. Viidiyoo baay'ate jennaaniin bakka lamatti qoode malee meeshaan isii baay'ee bareedaadha jechuudha. Maashaallaa. Kan nagaa isiif haa ta'u rabbi nagaan isii itti haa galchu jecha akkana fakkaataa fi Arbiyaa majlisiin kun mitira jaha mitira jaha gatii isaa hin beektanii boondiidii orjinaalii homa takka hin qabne boondiidii orjinaaliidha. Orjinaalii keessaallee Meetiriin takkatiin birrii 10,000 meetirii jahaa yoo ta'e immoo 60,000 meetira tokko tokkoon hojjechiiseef jechuudha. Akkuma isin argitan kana meetira tokko tokko achirraa gasiillee tokko asirraa gasiillee tokko asiinillee tokko achiin koornarii lama meetira jahaa meetirri jahaa birrii 60,000 kana gaasiif haa ta'u rabbi nagaan itti si haa galchu jechuudha. Akkana fakkaataa teebiliin isaallee kinooti jechuudha. Teebiliin isiillee kinooti. Teebilii wajjin 60,000n hojjechiisee fi inni biraa sufraadha. Sufraan kun sufraa baay'ee guddaati. Akkuma isin argitan kana maashaallaa kana gaasiif haa ta'u sufraa guddaadha jechuudha. Sufraan kuni argitanii sufraan kun birrii 2,500 jechuudha. Baay'ee bal'aadha. Qumati meetii qumatiin isaa asii asii hagasii qumatiin isaa meetira 2. Garaan isaa garuu meeqa akka ta'e hin beeku ani. Baay'ee guddaadha jechuudha. Garaan isaallee bal'aadha. Akkuma isin argitan kana. Itti aansee ammoo xiqqittii tana of biraa qaba jechuudha. Xiqqittii tana wajjin walirratti hojjetamaa fi akkuma isin argitan kana xiqqittii tanaan illee wal fakkaataaf jechuudha. Akkana jira. Minxaafiin kunillee akkana jira. Yoo jaallattan keessan na dubbisuu hin irraanfatina. Argitanii as biratti minxaafiin kunii fi bootaan kun akka wal fakkaatu. Deebi'ee immoo tiivistaandii fi Minxaafii kanallee wal fakkeesseef jechuudha. Minxaafii fi tiivistaandii kana wal fakkeesseef jechuudha. Maashaallaa kana gaasii haa ta'uti. Sufraan kunniin lamaan isaa walirratti birrii 2500 isiniin jedhee jira. Lamaan isaatti walirratti 2500. Xalli xaalliin kun fireen takkattiin birrii 120. Takka, lama, sadii, afurii, shanii, jaha, torba, saddeet, 8, 9, 10, 11, 12 jechuudha. 12 hojjechiifattee obboleettiin teenna firee 12ti jechuudha. Kan isin hojjechiifattee fireen takkattiin 120 isiniin jedhee jira. Orjinaalli dhallee baay'ee bareedduu dhallee an ammoo isii walaa fakkaatuuf bulee kanaan hojjechiiseef malee hababaan isaa kana diimaa magaala diimaan illee hojjechiifachuu hin dandeettanii. Inni biraa minxaafiidha. Minxaafiin kun minxaafii baay'ee orjinaalii bareedaa akka ta'e jechuudha. Akkuma isin argitan kana kan jiru bareedaan orjinaaliin jechuudha. Gatiin isii birrii 11,000 jechuudha. Akkana fakkaataa meeshaan kennarraa meeshaa akkana fakkaatu yoo jaalattan keessan na dubbisuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Lakkoofsi bilbilaa kiyyaa duwwaa 9 72 duwwaa duwwaa 25 19 irratti telegiraamiilleen iimoolleen waasaappiilleen kanuma ittiin argachuu dandeettanii warroonni meeshaa kana jaalattan keessan na dubbisaa isiniin jedha. Maashaallaa meeshaan keenya baay'ee bareeda akkuma isin argitan kana namatti tola akkana bitadha. Asitti kinoo hin fe'amaa jira jechuudha. Meeshaan gara hasaasaa deemaa jira. Meeshaan guutumatu fe'amaa jira. Jalqaba irratti Arbaa Majlisiidha. Arbaa Majlisiin ammoo lafti makiinaan awwaara waan qabuuf jecha lafatti yoo fe'ame awwaarri hin balleessa. Kiinoo achi biratti istaandii jira jechuudha. As bira baatamaa jira. Jala isaa akka awwaarri hin balleessine sharaan afamee jira jechuudha. Yoo sharaan hin afamine Arabiyaa Majlisii hin balleessa jechuudha. Daaratu jalaa balleessa jechuudha. Sababa saniif jecha jechuudha boondiidiin orijinaalidha. Akkuma isin argitan kana mitira tokko tokko murame hanga nam tokkochi hanga baatu dadhabu argitanii baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee orijinaalidha. Yoo dhiira taate malee shamarri kaasuu irratti baay'ee ulfaata waanuma ofii keessanii argaa jirtanii orijinaalii ta'uu isaa irraa. Dhiirattuu baay'ee ulfaatee jira. Meetira takkattiidha jechuudha. Ka hagana itti ulfaatu kun meetira tokko jechuudha. Hagana guutuu kan itti ulfaatetu meetira tokko. Mashaallaa baay'ee orijinaalii ta'uurraa jechaadha. Ijoolleen asitti guuraa jirtu tunniin ijoollee shifeertotaatii fi goddanyoota jaraa fa'a akkasuma ammoo ijoolleen sarraatanyaalee keessatti jarruyyuu baay'ee baachuu dadhabdee baay'ee tokko itti ulfaatee jira gama carrashaa. Akkuma isin argaa jirtan kana baay'eetti ulfaatee jira jechuudha. Ka achii fidaa haga asiitti kennitu ijoollee kaawwanii asitti ammoo ijoollee biraattu irraa fuudhaa baay'ee ulfaata jechuudha. Jarri iyyuu baay'ee addaan nayixee baay'ee ajaa'ibsiifataa turte jechuudha. Arbaa Majlisiin garaagarummaa qaba darajaa meeqa qaba jettee na gaafataa turte. Jettee as biratti na haasofsiisaa turte jechuudha. Jarri illee itti addaan baasee itti himee jira. Darajaa haga inni qabuu fi tokkoffaan maal akka ta'e, lammaffaan illee kan akkamii akka ta'e, sadaffaan kan akkamii akka ta'e addaan baasee itti himeera. Tokkoffaan guutuma keessattuu hin beektanii namni hunduyyuu beekti beekuu qabdan tokkoffaan maaladaadha. Deebi'ee ammoo konfartiin tokkollee hin jira inni sun badaadha. Kafaraaf faramullee hin jira macarrashaa irra isaatu jechaadha inni suni. As bira istoofiin dhaabaallee galee jira. Akkuma isin argitan kun istoofiin dhaabaa keennaa akkana fakkaata galee jira jechuudha. As biratti baaldiin kana keessa meeshaa baay'eetu iyyuu jira jechuudha. Eeliin buddeenaallee kinoo as bira jirti. Meeshaan hundumaa isaatu iyyuu ol galchaa jirra jechuudha. Meeshaan kun waan xixiqqaan dura isiniif waraabe sun shaklaan guutuun isaa roottoo keessa guuramee jira jechuudha. Roottoo keessa jira. As bira eelee daabbooti jechuudha baatiraa jechuudha meeshaa hundumaayyuu jechuudha ka shaklaa ta'e waan akka burcuqqoo maal maal ka ta'e kana roottoo keessa guurree jirra kunniin amooyyuu meeshaa hin miidhamne ka irraa hafe immoo baaldi keessa guurree jirra baaldiin kun baaldii guddaadha waan ta'eef meeshaa baay'ee nu qabatee jira jechuudha as bira illee buddeena kan jalaati jechuudha Namni baay'een eeleen irraa fuudhamaa jedhee na gaafataa ture. Yeroo viidiyoo waraabullee irraa fuudhee isinii mul'iseera. Kinoo akkana gara gara baha ergasii walirratti deebi'a jechuudha. Istoofiilleen akkanatti irraa baha. Kun immoo istoofii kan gubbaarraati jechuudha. Akkanatti irraa baha jechuudha. Yoo irraa bahu irraa bahee ergasii ammoo iyyuu kunillee irratti deebi'a yoo barbaadan jechuudha. Akkana fakkaata. Namoonni jechuu barbaadan jechuu hin dandeettanii. Roottoon akkana fakkaata. Roottoon meeshaa baay'eetu keessara nama sadi qabachiisee akkuma isin argartan kana baay'ee ulfaata jechuudha. Roottoo abbaa litirii 420ti. Guddina roottoo irrallee meeshaan keessa jiru meeshaa baay'eedha jechuudha. Meeshaan kun roottoo keessatti makiinaan waan sosocho'uuf, namni waan sosochaasuuf hin cabaa namoonni jettanii gaaffii sammuu keessanii ta'e, roottoon akka meeshaan roottoo keessa jiru akka hin cabnetti meeshaan kaartoonii isaa keessaa hin bahu. Kaartoonima isaa keessatti, akkuma kaartoonii keessa jiru sani kaartoonii keessa galee meeshaan hundumuu ergasii ammoo iyyuu roottoo keessa gala jechuudha. Akkasitti yoo akkas hin taane meeshaan hin miidhama.